وايد دولا جرا بريزدانتين إيرترادا إساياس أفورك داونا وجيداتيف كرا كايرو دي مجرا ودويت أركي لبسي دكتور أبي تنقد بارلاما قبت لبسي هدو باريسيتي هدو رفتشيفتي ناسو ورين ergamtoota yookaanis warreen baandaa biyya biraatii wajjin uleetee fi biyya fidduul baandaa alagaa wajjin dhaabbatee nama ifidduul foon ifii nyaatu jette bashoon foon ifii nyaatu afaan zamanaatiin baandaa jechuudha dubbiin bashoon jetti suni afaan zamanaatiin baandaa jechuudha duuba labsiin dheengadda Dr. Abiy paarlaamaa gubbatti kaase 1 million times hin shakkinaa galaanni diimaan ka Itoophiyaati ni deeffannaa hin shakkina jedhe boo gurbaan kun waliin caara dhiirachuun dhiirafirraa abdii qabdu dhiira waan gootu jettee waan jette maasii ujirra oolchitu that is Dr. Abiy that is Dr. Abiy dhiira dubbattee waan dubbattee ujirra oolchitu dhiira afaaniitii miti dhiira hojiidhaati so wanni ma dheengadda Dr. Abiy suni hedduu girgireessite Eertiraa diinni keenya guddaan amma diinni guddaan Egypt Masri ta Itoophiyaa rakkoo qabdumma ta hinaaffaas qabdu guddoon Masriin mootummaa Eertiraadha isiif akka ergannoodhaati Isaayyaas ergannoo isiidhaati Tigraay fi Faannoon ergannoo Eertiraadhaati keenyammoo kanuma karaa harka fiigu kuni baandaadhaa jedhama baanda keessattuu warreen maqaa Oromoodhaa qaban warreen maqaa Oromoodhaa yaammatan warreen ummata Oromoo himatan kan arra diinaa wajjin dhaabbatan kuni baandaa kaayyoon qabne baandaa waan godhu waan dhiisun beeyne baandaa siyaasaan harkaa wal dhoyte baandaa bololli aangoodhaan maraache baandaa hinaaffaan teessumaa fi ciisa dhorkite akkasitti lafa laata ni milkaawanii warri isaasama fiigaa dhaqe Abiy dheengaddu baasee Isaayyaas arra fiigaa dhaqe jechuudha Egypt way eessaan ifkaa eessumaan seenaa maaliin na gargaartanii silaa Egypt waan feete hin gargaarte Eertiraan Itoophiyaa dura torbaan tokko dhaabachuu dandeesse torbaan tokko dura dhaabachuu dandeesse namni waan lolaa beeku namni waan qawweedhaa beeku akka gaarii beeku torbaan takka dura dhaabachuu hin dandeessu Eertiraan Itoophiyaa dura not even conventional war arra Dr. Abiy sarkaan biyya irra geesse sarkaa Finfinnee taa'ee osoo waraanni Itoophiyaa achi sossoon Isaayyaas haadaan fudhu haadaan yoo laaftu laaltan Finfinnee taa'ee Isaayyaas haadaan fudhu droonii mana isaatti ergee mana isaa keessa bakka jiru barbaadee waa alawaadaa jiraatu waa siree gubbaa jiraatu droid barbaadee jira dhaqee maqaa Isaayyaas gubbaa katabanii isaas fuudhee asiin deebi'e bakki biitirra jirtu maantana achi Itoophiyaan bakki sarkaa irra jirtu
achiri jirti. Maybe hedduun keessan hin beektan ta'a. Warri Dr. Abiy Lakki ifaa qabsiisee ittuma magaalaa qofa bireechu jira waan biraa maal godhee gu'eet jee gartee rakkachaadhaa jiru. Teknooloojiidhaan Itoophiyaa በጣም መንጥቃለች ሄዳለች hedduu deemtee jirti. Warreen as deemtanii kajeellaa laata dhiiroo haalli matee kun Abiy aangorraani haasaa yookaan Itoophiyaan diigaa yookaanis beetana Oromoo harkaanii fuudhaa. Yes, fannoo wani kajeelu jirtu kana. Fannoon by any means mootummaa Oromummaadhaa kana mootummaa Oromoodhaa Oromoo duraan biyya bulchuudhaa miti bulchuun beektu jedhan kana Oromoo harkaa biyya fuutee Itoophiyaa ta Amaaraa godhachuudhaaf qabsoo itti fannoon. Isaanni kajeelan. Jarri Tigraay kan aangoon isaanii nyaateen quufin harkaa baate. Isaanii ifin jaarin qeeroon laagaa keessaa waan afaan qabillee laagaa keessaa fuutee dirreetti bifte gaabbiidha qaban aariidha qaban sigaltee isaanni hawwan maal Oromoo harkaa mootummaa fuudhanii Oromoo kakaletti harkarraa muranii toorchi godhanii saamanii bulchuu barbaadan. Keenya hoo warri dheengadda faannoo faarsa. Warri baqatee Eertiraa firoomfachuu barbaadu. Warreen warra TPLF ka Oromoo lafarraa duguuge firoomfatee gaddeebi'ee mootummaa Oromoodhaa dha'uu barbaadu. Isaan clearly banda warra if dhiisee warra simple warra ilma haadha abbaddu jechuudha. Namni biyya fidduu jechuun ilma haadha abbaddu achi kutee haadha abba fincilu akkasii irra nama haadhaa fi abba fincilu haadha abbaa fi fixwalee jee look garaagarummaa takka illee hin qabu. Namni biyya fitti keessattuu yeroo ammaa kana yeroo Oromoon yeroo duraatiif karaa aangoodhaa maqaa Oromootiin dhuftee yeroo duraatiif Oromiyaa misoomsuu eegaltee ummata Oromoorraa hulaa dukkanaa banuu eegaltee Oromoon waa hunda keessa galtee if garte kanatti waan kana Oromoo harkaa baasuudhaaf Oromoon diinaa wajjin dhaabbattu baandaadha. Warreen duraan shakkii qabdan maybe warreen duraan lakkii jarri kun dhuguma Abiyyi daangaa dabree tarsiimoodhaa fi faannoo yookaanis TPLF wajjin dhaabbatan jettanii warri shakkii qabdan hopefully amma addisii baatee jirti. Wanni haasawaa ture dhiyeenya kana as gubbaadhaa akkanumatti miti. Duraan warreen shakkii mamii qabdan laata dhiiroo Abiy kun biyyeetti waa billeessaadhaa jira. Jarri maanta faannoodhaa fi TPLF wajjin dhaabbate jarri keenya kuni tarsiimoo siyaasaadhaatiif dhaabbate malee waa hammeenyaa fi miti faayitiin warri gartee sammuu keessaa qabdan duraan. Amma garuu yeroo dubbiin walitti ganna qabte kana akka gaariitti si galteeti yaada. Warra baandaadhaatiin baan. Warreen baandaa jalaa warreen dogoggoraan baandaa jalaa yaatan isin fakkaatee waan biyyaaf dhaabbatan waan ummataaf dhaabbatan yookaan waan rakkina ummata keenyaa furuudhaaf qabsoo jiru isin fakkaattee jala deemaadhaa turtan warreen baandaadhaa akka gaariitti imma hubattan jetti yaada. Baaraga Isaayyaas kanarraa Isaayyaas baaragee guyyaa lamatti ka'ee nayaa maajee huccuu adii afatee masrii ciisu kana guugartan isiif galteeti yaada. Milkaa'uudhaan ta'an by any means Oromoon diinni alaa hogguutti dhufe hitokkomti. Arra Oromoo biyya keessaatii miti Oromoo alaatu galee loluuf ta'a. Lolli kun it's gonna be holy war. It's gonna be holy war. Clash dhawni beeyna
qawwee duraan baranne warra alaatu galee loluudhaaf ta'a. Lola dheeraadhaa miti. Lola torban tokkooti. Lola torban tokkooti. Eertiraa wajjin Itoophiyaan torban tokko loltu. Very easy. Very easy. Ogeeyyii waraanaa biyya keessaatii miti. Yoo nuti gallee hogganneehu waraana kana torban tokko qindooyinu. Chigalee ana maduraan jedhe biyya san tartiiba qabsiisuun mootummaan keenya mootummaa Itoophiyaadhaa dirqama qaba. Haga Eertiraa haga isaa achiirutti Itoophiyaan nagaa hin argattu by any means. Isaa achii ka'ee deeggarsa Dr. Wiwaan takka jee ፓርላማ የሌላት ሀገር ተቃዋሚ ፓርቲ የሌላት ሀገር ተስፋ የሌላት ሀገር ወጣት የሌለባት ሀገር ጋር ተጠግተው ስለ ኢትዮጵያ ምርጫ ስለ ኢትዮጵያ ዲሞክራሲ ስለ ኢትዮጵያ ተስፋ